Yawyaa harka fuunee caqastootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenyaa har'aan tana qophii nuti qabannee isinii dhiyaannu seenaa gaddisiistuu fi seenaa dhugaatii irratti hundoofte seenaa harmee keenya tokkaatiin seenaa kana wajjin turtii gaarii. Har'a ilma namaa jalqabaaf dhumasaa tilmaamuun in ulfaata waan hundoo makeessa. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa maaloo daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa maaloo daggalaa turee buleet. Kabajamtootaa fi hordoftoota chaanaalii keenyaa nama haa taanuu seenaa bareedduu seenaa gorsa qabdu seenaa firii qabdu takka qabadheetiin isiniif dhiyaadhee jira. Seenaan irraaf qabadhee isinii dhiyaadhees kanneen armaan gadiitti. Egaa caqastootaa fi hordoftoota seenaan irraa nama haa taanuu tan jettudha. Nama haa taanuu nama haa taanuu seenaa dhugaati. Harmee umriidhaan deeman tokkotu ture. Mana firaa jiraatu bahanii galuufis dadhabaa dhufan. Kun maatii sana baay'ee yaaddeesse. Hamma yoomiitti akka harmee kana wajjin rakkatanis itti yaadan. Fuula itti baduu eegalan. Nyaataas irraa hir'isuu itti fufan. Booda irrammoo mana isaanii gadhiiftee akka deemtuuf itti himan. Garuu iddoo deemtu hin qabdu. Mana ijoollee isheetti baqachuuf ijoolleen qabdu turte. Qofaa ba'uuf of hin dandeessu. Umriin ishees deemee jira. Nama guddaa taatee jirti. Fira biraas hin qabdu. Nama aanaa itti aanu kan biroo hin qabdu. Namatti dhagahama dubbiin tun. Kun akkanumaan osoo jiruu galgala tokko abbaan mana sanii ala turee dhufe. Turee dhufuu qofa osoo hin taane dhugaatis dhugee jira. Quufeeraas. Akkuma mana gaheen waa'ee harmee sanaa afaan saaqqatee itti lallabe. Akkas jedheen. Hamma yoomitti itti fufa? Waggoota hedduuf baannee yoonaan takkaa'uu ammaan si geenyee jirra. Kanaan booda garuu haa ga'u. Yeroo keessummaan mana keenya dhufu sababa keetiif jecha hamma yoomitti itti qaanofna? Hamma yoomitti itti xiqqaanna? Hamma yoomittis soorra? Hamma yoomittis baafnee si ol galchina? Dadhabnee jirra. Kanaafuu nurraa bahuu qabda. Amuma sakandii miti maayil sakandii siin kanuu narraa bahi jechaa akka isheen mana gadhiiftee baatuuf itti mudde. Galgaluma sanayyuu bulchuu dide. Gadis baasan. Gabbaasuu qofaas osoo hin taane baasanii karra itti cufatanii mana isaaniitti deebi'an. Wanti waan hundumarra garaa nama nyaatu galgala ta'uu fi bakka deemtu dhabuu ishee qofa hin turre. Rooba hamaa galgala sanaati ture. Isaan garuu kana hunda of jalaa dhoksanii jiru. Ofirraa ari'anii mana isaaniitti deebi'anii akkuma manatti galaniin mudannoo tokkootu isaan mudate. Kanaaf jecha waan qabanii dhiisaniis wallaalan. Naasuun isaanii guddaa ta'e. Kunis mucaa isaanii kan waggaa 7 hin caalle tokkootu bakka ciisuu dhabame. Yeroo rafu arganii turan. Amma garuu achi hin jiru. Mucaan eessa seene? Mucaan
eessa seene mucaan eessa seene jechuudhaan waannaa baay'ee agarsiisan. Samii moo lafaatu liqimsiree isaanii moochi. Isaan waan beekan hin qaban as achi jechaa barbaadanii erga mana keessaa dhabanii booda roobuma sana keessa barbaachaaf bahanii qe'ee keessaa barbaaduu eegalan. Qe'ee keessaa homaa dhabanii sana booda karra cufanii deebi'an. Sana bananii bahanii alatti sagalee guddaa dhageessisanii waamanis mucaan mul'achuu hin dandeenye. Osuma akkanaan jiranii qe'eerraa xiqqoo fagaatanii amma eegaa waan raajiin tokko kan ta'e mucaan sun uffata xiqqoo tokko matarra godhateeti qullaasaa roobicha sana keessa ciisaa jira. Uffatittiin xiqqoon sanuu kan harmeen manaa ari'amte sun irra buufteedha malee qulluma isaa manaa bahee ture mucichi. Kunis yeroo isaan harmee sana manaa ari'an mucichi ciisee isaan dhageeffachaa ture. Dhiisaa jedhee dubbachuufis mucaan maatii isaa sodaatee jira. Achuma ciisee ba'uu isaatti fufe. Boodarra gaafa isaan manaa baasan sana suutuma jedhee manaa bahe. Akkuma baheen dallaa hulluuqee harmee sana qaqqabe. Biraa deebi'uufis dide. Muka isheen jala buufattee jala faanuma turuu filate. Yeroo kana argan maatiin baay'ee takka qorranii waan jedhanii fi godhan dhaban. Harmeen mucaa sanaa addumaan baay'ee gadditee erga mucaan miidhamaa mucaa ishee argitee fi qorra sanaas ofii isheetti dhandhamattee booda miidhamni harmee ari'amtee sanaas haalaan itti dhagahamuunsaa hin hafne. Kanaaf ta'a kana isheen imimmaan qabachuus dadhabde. Kan nama ajaa'ibus mucaa isaanii qofa fudhatanii hin deebine. Harmee miidhamtuu kanallee qabatanii gara manaatti deebi'an. Gara fuula duraattis mana akka isheen baafne waadaa galaniif. Akkanaan mucaan xiqqoon waggaa 7 hin caalle kun seenaa ajaa'ibaa hojjete. Dhugatti nama ajaa'iba! Seenaa kana argee callisee akkaan hin dabarre kan na godhe irra jireessaan gocha daa'ima amma dubbachaa jirruuti. Daa'ima maatii isaa dura darbee yaadaan yaade. Daa'ima ilaalcha sammuu isaatiin fagoo deemee maatii isaa warroottan isaan dhalchan kana darbee jirudha. Daa'ima akkanaa Rabbiin nuuf haa barakeessu. Daa'ima maatii isaa dura darbee yaadee kan dhukkubbiin namaa akka kan isaatti itti dhagahame isa gaarummaaf jecha qorraa fi roobaan dararamuu filate. Daa'ima ajaa'ibaa yeroo tokko tokko namuma jabaa bakka eegnuu dhabneetu bakka itti hin eegne immoo arganna. Nama jabaa bakka silaa irraa barbaannu sanii dhabneetu bakka silaa irraa hin barbaanne san immoo mul'achuu danda'a jechuudha. Dhugaan jiru garuu namummaan bakka yookaanuu namummaan namaa umrii sadarkaa barnootaa fi eenyummaa kamiin kan murtaa'u miti. Nama tokko gaarii gochuuf dirqama umriin deemuu yookaan barumsaan fagaachuun irra hin jiraatu. Egaa hordoftootaa fi caqastoota koo YouTube chaanaala Fuad Oromoo Teeknooloojii jedhu kanaan waa hedduun ta'an wal makamte beekumsa garaagaraa irraa argachuun beekumsa waliigalaa irraa argachuudhaaf laayik, sheer, sabiskiraayib godhuun dagatina. Kanneen chaanaala kanaaf faayidaa taatan keessumattuu waliif qoqqooduudhaan sabiskiraayib godhaa.
Linkiinsaa gama jalaatti kan isiniif kaa'amu ta'a. Nu jajjabeessuu hin dagatinaa. Nuti immoo oollee bullee barumsa sammuu keessan isin qaru dukkanarraa gara ifaatti isin baasu isiniif dhiyeessuun keenya kan ooluu miti. Har'aaf gorsiin qabadhee isinii dhiyaadhee kan hanga ammaatti dhageeffattan kana fakkaatan. Gorsa kanaan